Dogoggora dhibbatti qabu sitti muganni ijaaf jettaa sa'uutaanan immoo jalqaba gaafa si qabeessan ofirraa fixa turteeti. Dhimmi dammeef si waliin ga'uun hin jiru ture. Utuu gaafa sana natti himte ta'eeti. Kanaafuu dogoggora keetti ofirratti beeki dammeenis dogoggora dhaggeeffadhama. Inni maal balleessa dhuguma jirtu maal balleessa jechuun maal jechuudha isa ittiin deemturre. Amma dhaggeeffadhama. Latti jirti baajuru annan dhoksee deemee inni sun dhoksee ati simmoo dhimma ta'e. Eenyumti yoo rakkoo mataa isaatiitii qaba dhaggeeffadhama. Namni perfektiin kamiyyuu hin jiru dhaggeeffadhama. Namni perfektiin kamiyyuu lafarra hin jiru. Kanaafuu amman kan hin jechaa jiru dogoggorri achi bira jira as jira saayidii kam. Kanaafuu ganni. Andammiif ni isa garuu siif hin dhiisu. Rakkoo hin qabu kan gottee deebita. Anjira saatii kamiyyuu ifa malee godhaasa. Godheera. Akka teessee miti qaba. Ka'een. Ganni ganaa kee qulqulluu ishii akka itti ifama ba'iif. Eega. Ifa malee godhaa bakka ati immoo waan jalqaba itti ifa gala. Kana barbaannu miti. Thank you. Galatooma kana booddee nu tokkodha ishii tokko taanii wanta jiru walii wajjin itti deemnaan alatti wal finciluun isa kalee isaatiif haala walirratti baachuun hin barbaachisu ishii. Garagalaan isaa akka Yaanni isaatii baay'ee gaarii jirta amma fuulduratti. waan jedhu. Harki kee kan qabbanee ni qabannaa bareedu. Wanta darbee maaf irra deemtanii na qortanii jiru. Beekoodha. Ayyuu silaatee mirga. Ilmaaf anis ni banana amman baadhe gumaa koo. Na kabaluu dhufte? Fakkaatu. Nala cartaa ikkan si qabatu. Silaachaan jirtu. Amma kana garraa murti gaariin si qabata. Narra darbitaa? Rabbii darbaa. Tole akkas bareeda. Wayyu. Wayyaa anoo kaballaan jaalladhu. Namni kaballaa jaallatu hin jiru. Akkasii lakka. Sababa barbaadee kabaluun natti tola. Natti barate marka ol fuudhuun. Abbaa irratti uffatu bareedu. Sirratti barachuu rakkoon qabu abbaa irratti uffatu bareedu ishee. Abbaa filadhuudha. Nama hundatti nu fuudhaa. Anammoo kabaluudhaaf situ natti tolu. Fulli kee namatti tolu. Kabaluudhaaf. Yaalitti adeemus dabalata. Amma ani hin jenne ani maamaa na dubbise. Isa muusitti tole dhaan waan sitti tole illee ishee. Ishii? Dabalata. Itti si dabalata. Ishee amma dhimma si barbaadeef qaba bashi. Maalidha naan gadhe? Koy waan si barbaadeef. Muddeensi waamamni baay'ee. Baay'ee maamudii ta'e yoon inni yoo sadan gatanan jedhu iyyuu na waamedeen kan dhibe. Maal ta'e yeroo darbee ganni argin ture. Ganni argee yaa'u wanti jajal qabame kun jira gaa. Qoosaatti as deebinee nuti waan adda addaa jajjannee fanaanis qofaa koo gochaan ture gini. Achitti nagattee achi deebite walumaa keef galatoomi. Isa darbeen kaasinaadha. Isa bakkaashi. Maal taataniisin? Isa shi. Qa darbeera miti dhiifama dheera moosaa. Anis dhiiseeraan kanaaf hin kaase akka qoosa akka seenaa godhan dubbisaana. Hin barbaachisu seenaan. Maal ta'e tokkoffaa ganneesitti waamee jira. Kan jiru kanatti. Lammaffaa immoo ganni dursee haasofsiisin ture. Tokkoffaa waa'ee mucaashii sanaa fedhee mucaashii sanaa wajjin baay'ee walitti siqatu haasaa turanii ganniin harka keessaan qabdu immoo akkasuma harka keessaan qabdu waa'ee mucaashii sanaa firiyaa turte akkasiin kana godhaa turte kan waa'ee sababa keetii fedhee sababa sitti jiraachuu koo waan hin jaallanneedha. Irra deebi'ee hinaaffaatiin haasaa turte ganniitti. Ammaan wanti kun akkas ta'a maal haasaa turte ganniin dhimma kana beekti turte. Ishee sanatti itti wanta kana akka isheen balleessite akka isheen akkas goote jechuudha itti himtee turte. Wanta gochuuf jettu kan immoo kadha fedhe naa ta'u ganneen irra geessee barteetti. Mucaasiin sun akka gochaa naan godhe jettee dhadhaachaa turtes dhagaa turteetti. Naa waan jechaa turte sana goote sababni akkasittiin isheen sagalee ergaa fi turuu ishee miseejii ergitee fi dursaa turuu ishee sababa ganneen waan kana beektuuf dhiyaa turanii waan isheen beektuufidha malee ganneen balleessaa qabaatte miti. Yookiin immoo ganneen ofii isheetii dhimma kana keessa harka qabaattee kallattii dhaabaa miti. Sababni gadi dhiisuuf kana ture. Wanta jiru arginu irraa adda baasee wanti isaan haasaa turan hundumtuu qulqulleeffadhee dhimma sana keessa ganneen akka kan qabne isheen sun qofti beekaa sababa isheen bartee fittee ganni akeekkachiisaa turte akka isheen homaa tokko hin goone homaa tokko hin dubbanne sodaachisaa turte ganni ofii isheetiif sodaachaa turte jechuudha. Dhimma kana kanaaf jedheetan iyyuu ofii kootii ganni itti mee ganni ofii kootii barbaadee ganni haasofsiisee wanta jiru hundumaa irraa fuudhee. Kanaafiyyuu amma kanaan fidaaruuf gannee gara tokkootti dhufuu qabna. Ganneen dhuftee haasoftee tokkoffaa wanta guddeessa gannee argachuu qabna si jechaaruuf gannee yoo arganne amma ta'e mucaasuma argachuudhaaf nu salphata. Si galee damee. Kanaafiyyuu ganneen gaafa dhuftu gannee hojii walii galaa isinis haasa'aa ta'u bakka hin jiru kanas itti mee hin dhufti isheenis argaa ittanii haasoftanii hundi keenya haasofnee
gama ganniitii wanti kun nuti himamuu danda'a yookiin immoo ganniin hiriyaa ishee waan taateef yookiin gannii wantoota ta'u yookiin immoo bakka oolmaa ishee moor anafa caala ishee beeka. Mana gannii waan sirriitti beektuu fi ganniin irra dhuftuu gannii wajjin haasa'uu gaarii kennaa. Ifin utuma maal ta'e iyyuu keessi kee raanfachuu qaba waan ture beekaa. Maaliif beektaa amma waan wantoota kaleessa darbanii raanfannee isa bira dhufuutti deemuu qabna hin jire. Kanaafuu ganniin aan dhuftuuti. Ganniin bakka inni irratti meeraati. Ganniinis dhuftii gaafa isheen dhuftu sarpiraayizii addaan waan anti sarpiraayizii godhu jiraachuu hin qabu. Agaayitii tasgabbaayitii ishee taasisee ganniis haasofsiisnee itti deemna wajjin. Darbee immoo isheen amma waa'ee bilbilaa beekti. Maal akka isheen taate beekti. Bilbila bilchisiin ture. Argatee yoo ta'e bilbila irratti jedheenyaan irraa kaasaan ture isheerraa. Kana jechuun immoo tarii maalirraa akka isheen jirtu waan hin beekneef sichueeshinii ishee amma maal akka ta'e waan hin beekneef bilbila sodaachisuu danda'a. Nuti immoo ofii keenya wajjin haasofnee bakka karaa isheen arguu dandeessu yookiin karaa isaan itti arguu hin dandeessine yookiin dhaquu dandeenya. Yookaan hin ta'u immoo karaa ammaa haasa'uu hin dandeenye. Akkuma jiru kanatti kan haasa'uu hin dandeenye waliin mari'annee. Si galee? Kun qaba. Yaada addaan qabdu. Maalan qabare yaada addaa jechuun ani gadhiifamuu ishee kan na aarse maaliif otoo nan hin bariin ta'uu isaati malee isheen dhimma kana keessa harka qabdittan beekan. Nan beeka jettee kan natti himuudha dhufte ishee waan taateef. Sanaafan aaree dubbadhee darbees immoo si biras dhufee kanan aarii keessa galee dhuftee immoo ishee sana argachuuf nu gargaarti taanaan maaliif wanta addaan jiru yaadumaati yaadde kanatti. Kanaaf haa dhuftu. Yoo eeyyamamtu taateef jechuudha. Yaa nufti jechuun akka jirtutti itti deemnee garuu sin barbaada deeran ture. Ani immoo kan duras yaa wajjin haasa'u kan gadi ishee dhiise sanadha yeroo darbe xiqqoo ishee mufattee deemtetti garuu ergasii immoo akka isheen dhuftuuf amansiiseera waan fedhe ta'u amansiiseera. Isheen gaafa dhuftu wajjin haasofna sin jechuu barbaadeen ishee ati immoo ragaa dhiigee haasa'ii wanta jiru hundumaa walii wajjin itti deemuu gaariidha. Amma sigala da yaada malaan bishaan waa jiru jedhan sana. Yaada koo fudhatte xiqqoo mun arsitaadha akka mana keessan jira. Yaada kunan kakkabala. Ara kakkabalta alanan manis gabala. Anis ada betul kan yooni inzares itti gaafatamummaa guutuu naa kennan sirbiiteetti lama jira. Oh, Gani. Hello. Why again? Irrigation jira. Inventory भी बक्का नहीं irrigation jira नहीं हम बक्का शेयर करना. Olbeellamaan ture maqaan qabuudhaan immoo bakkicha nitti beeka. Bakkicha nitti mee bar. Malee kontinii miti. Gani. Dhaggeeffatu. Waan hundumaa ibsitu rakkoon qabu dhaggeeffatu. Gani. Walii galtanii fiiggannaa. No. Deemtaa booda. Dhaggeeffatu. Dubbii kan biraa ofitti jiran gani. Bakka. Ani shuutu haasa'uun barbaadu. Dhaggeeffadhu qaba. Suuta deemee dhaggeeffadhu. Asitti waan jiru fixeetu iyyuu arraaramnee deemna dhaggeeffadhu. Gannoo wajjin haasa'u. No. Bakka. Kotti ganni. Kotti maali? Wal dubbisa. Wal dubbisa. Dubbisa danuu. Ganni. Si barbaade seeta. Ifaaman ishee wanta akka dhiyaannoo ta'eyyuu tokkoffaa akka wanta natti himtee turte sana akkuma natti himtetti dammeetti himtee keessaa bahu fituu. Asitti immoo ni dandeessa. Anis waan jiru itti meera atis immoo waan jiru himtee dhageessifni ganni ragaa jedhe. Ani bakka wanti si aarsi jiraachuu danda'a garuu dhaggeeffadhu. Ganni anamma wanti badeera. Anis rakkoo keessan ture waan ta'eef shamara waan ta'eef dhimma keef dhibbadhee dhugaa jiru sittani ma jedhee kan na barbaacha dhufe si miti dhuguma immoo namni miidhamni nama tokko sitti dhagahama taanaan Koo dhuguma jiru sitti muuf ture. maaf natti hin ganni kun koo filannoo keedha natti misiin jennaan natti immoo fedhii hin qabne lammaffaa immoo nama qatte akka nama dhimma keessaa harka qabutti
Amma immoo ani akkamittiin beeka waan kana? Ani ergamaa miti yeroo meeqa irra deddeebi'ee isinitti maa iyyuutti illee himee jira. Anje guyyaa jalqaba dhufe sitti muufii achi booda mucayyoo na sodaachisnaan barbaade. natti himuu qabda kana sodaachistee jirti waan ta'eef wanta kana sitti himuu hin dandeenye jettee dhoksaatti illee natti himuu ni dandeessa turte. Garuu immoo filannoon kee maal ta'e dammee waa'ee dammee dhaga'uun barbaadu dammee natti hin kaasina jettee na baqachuu ta'e. Gaafa na baqattu immoo na kamtii yaadare. Namni kun nama namii dheera jedhee yaade wanta biraa miti. Deebi'ee immoo lammaffaa intalli meerii jedhamtu sunis kan wanta kana na raawwachise gannidha jettee maqaa kee dhufte. Akkamitti nama nu dhiisuu danda'a? Dama dhaggeeffadhaa waa'ee badii koo miti badiin eessa yoo jira bakka lamaan jiraachuu mala damee dhageessanii ganni dhaggeeffadhatis. Ani immoo kanan sitti maaru yoo damee irratti murteessatti dameen maal akka taatu turte beektaati. Ani immoo dameen immoo sirriitti murteessatti yaa'aati summa tarii dhuguma wanta keessaa harka hin qabneef ta'uu danda'a. Garuu immoo si biras dogoggorra jira sirriitti jira si bira. Dogoggorri si bira jiru gaafuma jalqabaa sana dhimma kana hin ta'e fixuu dandeessitu. Dammeen immoo meebii rakkoon nama hubachuu yookiin isheenis miidhamtee waan turteef tarii si yeroo miidhamtu sana si hubachuu dhabuu dandeessita. Dogoggorriin jiru ni bakka lamaan yaa jiraachuu mala garuu sa'aatii kana kan hin jechaa jiru tokkoffaatii mucaasii sana wajjin baay'ee hiriyaadha. Mooris mikiloos naachuu miti walitti siqattu baay'ee. Walitti siqattu wanta jiru waliin itti deemna. Ammatti wanta kan biraa dhiisii lola keessan dhiisiiti dammee wajjinis immoo deebii araada godhee dhiifamu godha akkuma nama darbeessitti dhimma kan biraatti gama kan biraatti geessina yoo jennee numa lamaan irraan dhaabbatu rakkoo kan biraa walitti fiduu ta'a naanna'e. Kanaafuu amma dhimma isaa kanas fixnee deemna. Dammee wajjinis dhiifama walii godha. Iyyuu mucayyoo wajjin illee guute akkoo ana rasituutti ana turistuutti sirni biyyaa fuftan. Nan beeka ana maal akka ta'e immoo shin beekte maal takka uumame waan ta'eef darbees immoo yeroo bubbulleeraan tuuti waliin bilbila. Amma tuun bilbilee fi sirrii natti galaa maaliif akkam bilbileef si galamti. Kanaafuu isa sana gama fakkaatu nutti deemna haati garuu ani amma kan hin jechaa jiru aaree keessan dhiisaa atis ragaa jedhi waa'ee gama kan biraatiin hin deema akkuma yeroo darbe sitti miidha sarraan fadhuuti. Dammee wajjin dhiifamuu dabala. Atis immoo dammee Ndi gaafa si lamaan argu kan muka akkata sina bota sana naaf dhufeshi. Anis akkasuma laal gaafa nama dhimma kanaan wal qabatu maqaa dhaga'u wanta nachitti taa'aa ture santu jaqoo dura dhufu. Arguun kee bareeda. Kana na hubadhu. Ani ko omaa Filannoo kee ta'e kaa situ filatee bar natti misin jennaan himuun barbaanne. Eenyuma anis si miidhuun kun sirnaan hin nama sanis yoo ta'e immoo numa si miidha miti miidhaa taanaan miidhaadha. Kanaaf miidhaa keessaa asitti immoo filannoo irra filate. Ani immoo asitti amma nan miidhame sana otoo miidhamtee itti ta'e akkatti dhaabbattee na bira naasiftu beeku. Tolemee kennu ganni. Ani dhiifama naaf godhu rakkoon qabu intala sanaan qofa garuu Lekki amma qoye. maal inni kana qabaa isteessoo. Dhaggeeffadhume ganni. Bakka dammee obbuus yaadi. Bakka dammee obbuus ta'uu yaaddee dhaggeeffadhu. Isin ko miidhamtuu dammee bichaa gootanii laaftanii iyyuu. Nan beeka ko ati Miidhamtee? Anaasa'u Ammallee dammee deebi'uu yaadde moo? Anatus waame kana taasana dhaggeeffadhaame. Ay miti ko akka waan ati ko filannoo keetiin miidhamte ani garuu wanta hin beekne itti miidhamaa ture. Anis ko kan beenatti miidhamaa Filannoo keetiin beektaa dhugaa jiru sana dubbachuun filannoo kee ture. Filannoo ati filatteetu si miisise malee amma wanta biraa miti. Isheenis inumaan si miidhas jettee miti dammeen uumaan fidduudhaaf dhoksiti. Kanaaf ani immoo wanta gochuu danda'u sitti agarsiisu wanta biraa miti. Na aarsaarti dhugaa iyyuu maanni ishee. Ganni nama dhaggeeffadhaa. Waa'ee walaarsu kanaaf na waamte? Kana dhaggeeffadhu. Kophaan kee uffata haasofsiisuu ni dandeetta ture. Haasaa kophaa keessan isiniif hin deemu. Baay'ee kottu taa'ee damee ta'e. Mindin na iyyuu. Dhaggeeffadhu mee ganni waa takka sitti maa. Ana dhaggeeffadhaa gaa hee ana arsinaa gaa. Dhaggeeffadhu ganni na dhaggeeffadhu. Ati gaafa haasoftachuudhaan bakka dammee buusii yaadi. Dammeenis immoo bakka ganni buusii yaadi. Isheenis dhugaa qabda, itis dhugaa qabda bakka. Isin lamaanuu dhugaa qabdu. Bakka kanaafiyyuu irraanfadhaan sin jechaadha. Amma wanti darbee irraanfannee wal biraa gaddaadha bakka. Achi booddee dhimma sattaan. Kanaafuu ganni dhaggeeffadhu. Akkana hin taane beektanii haaramoo maaliif natti Dogoggora dhibbatti qabu sitti immoo ganni. Ijaaf jettaas utaanan immoo jalqaba gaafa si qabeessan ofirraa fixa turteeti. Dhimmi dammeef si waliin ga'uu hin jiru ture. Utuu gaafa sana natti himte ta'eeti. Kanaafiyyuu dogoggora keessa ofirratti beeki. Dammeenis dogoggora dhaggeeffadhama maqaa namaa maal balleessu dhuguma jirtu Maal balleessa jechuun maal jechuudha? Isa ittiin teen turre? amma dhaggeeffadhaa. Lattiin tee jirti dhugaa jiru. Annan dhoksee dheebite inni sun dhoksee atis immoo dhimma kee. Eenyumti iyyuu rakkoo mataa isaatiitii qaba dhaggeeffadhamne. Kanaaf rakkoo dammee. Namni perfektiin kamiyyuu hin jiru dhaggeeffadha. Namni perfektiin kamiyyuu lafarra hin jiru. Kanaafiyyuu amman kan hin jechaa jiru dogoggorri achi bira jira as jira saayidii kamiyyuu dogoggorri jira. Garuu waa'ee dogoggoraa sanaa irraanfannaa. Waa'ee dogoggora sanaa irraanfanneeti amma walii gallaadha. Amma araaramtanii wanta jirutti walii wajjin deemnaadha. Dhageessanii ganni sittis immoo akkan kaadura himee walii gallee atis paartinarii keenya taatee dhimma kana wajjin itti deemnaadha.
yaada kan biraan kaasanii. Ani uumaan barbaadu. Dhugaa jirtu bartaniimti mucayyoo akka taate beektaniimti ana amma gidduu na baasa. Uumaan barbaadu. Bakka itti baatu hin qabdu ganni. Amma waa'ee buunaa sanitti dhaggeeffadhu wanta barbaadamaa turtu siin galuu maal goota ba'uun ati ragaatti nama wajjin nagaa humti nama wajjin jiraachuun barbaaddu nagaa humti nama wajjin jiraachuun barbaadaman barbaaddu na deebisu. Ani chef dhiisee no eenyu fayyuu nagaa humti jiraachuun barbaadaman barbaaddu. Barbaaddu ganni istee akka nama poozitiivii tokkotti yaadu tokkotti poozitiivii tinkerii tokkotti nama wajjin nagaa gosa jiraachuun gaarii miti. Dhamoo miti na deebisi. Ganni lama dhaggeeffadhu. Akka isti haasa'uun hin barbaachisu. Gaafa sittamu walii galaati deema. Kana achitti anatu beekaa yookiin immoo kan koo dhugaadhaan kan koo caalaan hin barbaachisu. Ati amma ganni wanti si aarse jiraachuu mala sirrii dha baqa. Sirrii ma aarte waan aarte sanatti doggoran qabu sirrii ma. Damminis waan aarte sirrii ma aarte. No waa'ee dammiin qofaa isaan jiru. Mun waa'ee keessa lamaanii sirriitti naasaara araaramaa deeman. As biratti eenyuuti iyyuu olaantummaan nama eenyuyyuu hin jiru dhageessanii. Ana rara isheetti sin barbaadu taanaan hin dirqisiisu. Garuu dhugaa jirutti immoo isheetu nu geessa waan ta'eef nu agargaartu wanti biraan jiru. Kana booddee nu sin dhiisa. ምንድን ነው መታርት ነው ባዳቻርት ቆዩ ባዳቻርት ቆይስ በቃ ምን ጀርከም ግን አትፍታት ነው ሰም ግን ያትስረጋይ ደም ያትስረጋይ ስለትና ዛሬ ማሪፍ ደንታ ኖ ወንተ ባት ታጠፍ እንጀሮ ደም ነው ቤታምቲ ጀዩኒ ቤታምቲ አመሳው ሰሪፍ ነበር ባደነት ተካች ገኒ ማል አከም ነትሱ ባሰኒ ሂዳ ሰነ ከሳ ቀፈደደም ተርት ከነትሱ ባስ ያረተምኒ ወልማሳ ያደዱ ሸሮ አስፍቶት ከነፊ የሮን ሲታሰው ደገፈዱ ሮን ሲታሰው አከ እንትኒ ወጥናስ ጋፈና ሰው አጋዲ ነው ደገፈዱ ነሚ ከመዩ ደጎጎረን ሲነቻራ አትስ ደጎጎርቴ ተዲባደበት ደሜንስ ደጎጎረ ቀባችሁ እንዲስ ሲነቻራ ከናፊ ዋይ ሰና ኢራን ፈነቲቲ አሞ ኦፊ ኬኛ ዋን ተርቱ ወዲ እንደምና ሲነቻራ አጋርተሚ ከናፊ የምትገኒ ዋንተ ወንደር በራን ፈዱቲ ደሜ ዳስቲ ነው ወደ ደሜንስ ሞ ዋን ከመዩ ኢሲዲ ገኒ ነከሲን ወን keessa dhimma kana keessa harkaan qabneesti meera maybe dafte isuun se dhuma dogoggora ta'uu danda'eera waan dogoggorteef sanaaf immoo gatii kan biraa gana kaffaltuuf hin qabdu gatii seeroo sun kaffalameeraaf kanaaf yoo dhiifama walii godha dhageessee dama ani kotolee jedhee neegee miti as geessee koo na baqachaa jirtan maal kanaaf iyyuu isin immoo kaayilu kanaaf si qabatte akkamitti beekeedhaan maal ani bineessan ture gaafa na argitu shama walitti naaseenaa sin lamman maal godhu kaayilu karra kufinaan jechaarta kaayilu karra kufisiina chaanjira taayimiinaa kennina naasa asay kunaani maalan jedheerin kanaaf iyyuu ammoo waa'ee ka'een deemaa sanaatuun taanee atis ganniin dhaggeeffadhu dammeenis dhaggeeffadhu walitti araaramaaf ta'a dhageessamtii ganni maa beektaa kanarra caalan deemaa jedhanii karaa mataa ofii qofa filachuuni gaabbii qaba booddee wanti kan biraa tokko hin jiru dhageessamni yookiin immoo bakkeetiitii hoyii namaa wanti inni sitti musu hundumtuu gaarii isheniif booddee dhageessamni namni sitti watawwatee akkas taate sana achumatti gateetti namni soba gaafa rakkootiin dhufee si birmata hundiyyuu bakkee matti waca namaa bakkeetti gati kanaafiyyuu as deebi'iitii ragaa inni araaramni dhimma kana xumurree walii wajjin itti deema kanaafiyyuu isin kana booda akka diinatti ol ilaalna dogoggora uumameera dogoggora uumame gatii kaffaltan dammeen ganni ati gatii dammeen kaffaltan harkeen itti fakkaata akkamitti nyaata malee dhugaatii malee akkamitti akka jiraachaa jirtu atiyyuu ammamatu aartee garaan kee gaddaaf ture jechuudha. Dhala namaa irratti waan goongee garaan geessanii mucaa namaa furisha dhabamutti kan turte mana yaalaatti deemtee furidde deebi'e. Akkashiin taate sana argeetiin himti yaadee fiitti himuuf. Kanaafiyyuu muhimuu dhiisuun kee dogoggora amma kanas ta'e dhokko amma kanas ta'e yaaduu keef thank you ana jechaara shi maqaa kootiin. Akka shi goosiste san caalaa na goosiste bara osoo guyyaa sanatti himee jiraadhe. Utuu himte ta'ee firii ta'a turte baay'ee anatu iyyuu si qabini gaafa sana sila utuu dammee biraan kan fitte turte waan sanatti himte ta'ee. Iyyoo famaa ishee gooteen dandeessu iddoo isheen jiraattu yoo beektu nama akkamitti ana ishee jala na baasuu dandeettan. Nan danda'a maaf nan danda'u sirriitti yeroo sana tuutu waa isheen natti himte ta'eetii nan danda'an ture. Kanaafiyyuu ammati ganni bilis waan darbe irraanfadhu too dhageessanii waan darbe irraanfadhuuti dhiifama walii godhaa እሺ isa jirutti deemna isa itti deemna walii gallee ralli kanaafuu dammee ati dhiifama godheef. Andifama godheera badii akka hin qabne koo badheera. Badii ishee natti immoo dhiisuu ishee sana ani immoo natti immoo dhiisuu ishee sanarra dhaabbatee badii hojjetu wanti biraan jiru. Ammaan balleessa kan dhiifama naa gootu osoo ta'e illee isheetu dhiifama na gaafachuu qaba malee. Amma gaasa kana dhiisaa achumanti. Akkuma jalqaba sanitti meedha balleessaan bakka lamaan iyyuu jira mul'ataadha. Balleessaa kee akkuma sila sitti mestireetii kanadha balleessaan. Amma dhugaan jiru bahee miti reeshu. Waa'ee dhugaan jiru bahee amma ganni dhiifamaaf gaafa waamamta dhageeffadhu waamichi ulfinaadha Oromoo. Ishee gaafa nama seera nama waamisi gaafa kan balleessitu dhiifama gaafa kan ati balleessaan qabdu ati balleessaa qabda bar. Sirriitti qabda isa kana of kan miidhametu dhiifama gaafachuu qaba. Miidhamaadha sillachuu miidhamaadha sama. Ishee kan miidhe nama biraatti. Lamaan keessantuu miidhamaadha waan ta'eef dhageessanii kan biraa miidhu abbaan fedhe haa miidhu
wanti guddaan nama irratti raawwatame sananii miidhamtootadha. Kanaafuu dhiifama walii godhaaf ta'a. Anaadha walii goone keessaa galu. Walii galle kanaafuu ganna. Andammiif ni isa garuu siif hin dhiisu. Rakkoon qabu kan gottee deebita. Anjira sa'aatii kamiin dhiifama walii godhaas. Godheera. Akkasii teessee miti qaba. Ka'een. Ganni ganaa kee qulqulluu ishee akka dhiifama godhiif. Eega. Dhiifama walii godhaa bakka ati immoo waan jalqaba istee walii gala. Kana barbaannu miti. Thank you. Galatooma kana booddee nu tokkodha shi tokko taanii wanta jiru walii wajjin itti deemnan alatti wal finciluun isa kaleessaatiif haala walirratti baachuun hin barbaachisu shi.